Dubbii woboo idduu deemtu. Tarraa maayyii goona gaamma ajandaa kana babal'isuu hin barbaannu. Ajandaa kana babal'isuu hin barbaannu. Hanganaa'uu isaaniitu dalagaa nuu baasee irraa dubbanne malee silaa woboon laal akka burcuqqottichi keenya akka bishaan xaliilaa kanatti nuu jabaadhaa malee. Osoo nuti jennuuti gad deebi'anii beektaa wanna laaqachuu seenan. So amma tanarraa dubbanneeti kaa tan amma dura dubbanne saniin maaltu dhugoomee wanni sheekka abbutaa iyyuu ture wanni sheekka abbutaa viidiyuma dabarte tanarra dhaammate maaltu dhugoomee maaltu tahee maaltu tolee maaltu badee jenneeti lallaallee kaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Warri amma dhuftanii jee bar Wa'aleeykum salaam wa'aleeykum salaam. Eh, Warri dafi jettan dafaati isinii sheer godhaati nama ol naqaare. Hay. Sheeyni dhufee jechaati daddafaati walii qabaa nama fidaaree kaan dafuu yoo barbaaddan. Hay. Ha? Dhaamsa gurguddaa xiinxala addunyaa gurguddaa kana bilaashitti bara osoon chaarjii isin hin goone. Ha? Osoo nam tokko isin hin gaafanne bar dhageeffachaa jirtan. Aywa. Wa alaikum salaam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Yaa? Akkam jirtan? Ka salaamtaan tun hin laallanne bar isiniin jechaatumaan jira. Nagayumaa fayyaa yooyya yooyya obboleeyyan kiyya hundi keessanu. Ha? Welcome. Iyo. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Huh? Baga nagayaan dhuftan baga nagaa nooruu nooruu jedhaniisa nooruu yooyyaa nooruu nooruu. Saahibtichi kiyya yooyyaa numa jechaa oola saahibtichi kiyya tokko. Ka wajji mana keessa nu ari'an tokko yaadattu. Yooyyaa. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Ha? Share invite godhaa dafaatii gaa itti seenna itti seenna itti seenna itti seenna itti seenna. Maal isa boo saayibban kiyya hundi kuunni heeruman fakkaatti kuunni fuudhan fakkaatti. Namni biizii ta'e maashaa Allah maashaa Allah. Namni biizii ta'e maashaa Allah biizii taata wallahi. Naguma qabdanii Taayyeen maal taa'u? Taayyee dheengaddaa fuudhanii bakka hin taane irraa jijjiiranii qeeroon mana hidhaa cabseen nu harkaa fuudha jedhanii bilziqinnaan gaaddiduu siitu namantu. Isin amala taayyee kana isin hin galle bar rakkoon teessan. Taayyeen naa iyyaa iyyanna teessanitti isin hajamu. Sagalee ta'uu keessanitti isin hajamu. Taayyeen waan itti mul'ate dhugaa arge abadan irrumaan deebu laali. Feetu jaalatte, feetu jibbite, feetu deeggarte, feetu arrabsite nama uumaa addaa rabbi kenneef. Amma hogganootni keessan irra guddaa waca keessan laalanii karaa waca keessanii yaa'anii abadan inni waca laalee waan sammuun isaatti amante. An nama akkasii hin garre sii gale. Taayyeen silaa nama Oromoon akka wanti jabeeffattu sii galee nama isinitti hanjamtanii miti sii galee. Waan isa fakkaate karaa kanaan Oromoo baasaa karaa kanaan Oromoon bilisoomtii jee waan itti amane laa. Bara abbaan fedhe takka biyyi dura taa'ee waan taayyeen jeen hin jenneen. Isin silaa hoogganoonni hoggii du'ee boo'uuf beektan hanga inni du'e eeggadha. Hoggis way taayyichoo waggaa 10 hidhamtee wayyaaneen dararamtee bilziqinnaanis dararamtee jettanii hoggis boochaniiti hanga inni du'e eeggadha. Wa'aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Shagge baga nagaan dhufte. Amma sagalee ta'uuf diddanii ta'an jamaa itti gootanii taayyeen maali jira? Way taayyeen maali jira? Taayyeen waan itti amane irratti gargaarsaas sin gaafatu, maallaqa keetiis hin barbaadu, sagalee teetiis hin barbaadu, itti amannaan leenca kophaa lolu jedhaniin afaan Oromootiin si gala. Leenca baddaa baale ha kophaa lolu janiin si galee. Hay leenca salaaleen nu gumaachitan ha fooyyeseetan. Bar salaaleen ummaas amaluma isaanii jan ummanni salaalee kun hoggii loluu kaan sumaatu deemee itti dhaqa malee sin rakkisan jan si galee. Ifumaaf qawwee fudhatee bosona kuta. Barkuun asii nama jaaree maal taanee yoo asiin kufne asiin dhaabbadha yoo achiin kufne achiin nu utubaa jee asii qiyaamaa nama kaa'an kunna utubaan jiru kuma taayyee kana kophuma isaatti qacilla. Si galee abbaa fedhe taanaan so saniifuu taayyeen ni injifataami ni injifatani arkuuf teessan dhumarratti yoo taayyeen immoo hin hundasii. Akkanuman naa eegaa isin. Obsa rabbii isin haa kennu. Nama obsa qabuu fi nama obsa qabuutu dubbii rabbiitii fi dubbii taayyee nagaan eeggata si galee. Rabbi obsa isin haa kennu. Isin ammuma ammuma fuudha, ammuma hora, ammuma gurbaa dhalaa jettan si galee. Suuta suuta la. Dubbiin taayyeen jeemee tamtu kijibate. Dubbiin taayyeen jeetamtu kijibate. Hattuun namichuma guddaadha malee shimallisiisii miti warra hattoota isa kajaarratee jeeme kun umma harkaa jirraami. Hattoota isaatii wajji akkana dannasu sii galee. Akkana dannasu. So wanni taayyeen jee takka ta kijiba taate hin jirtu. Itoophiyaan ganaa bakka dandamattu bira kuttee jirti jee. Itoophiyaan amma bakka dandamattu jirti. Yaa Rabbi kami jiraanna jechaa hin jirani. Namni kami jiraannaa jechaa hin jirani. Daabboo takka nyaatuu dadhabee qiyaamaan ta'utti hin jirtu. Taayyeen tana hunda si galee iyyuu turee jechuudha. Tana hunda iyyuu ture. Maaltu hafe wanni taayyeen jedhe? Mee naa himi. Wanni taayyee fi tiim qabrichoon ana dabalatee nu hundi jechaa turre maaltu hafe? Si gale. Nagaya buusuu mootummaa kanaatu hin feene osoo Tanzaaniyaan hin eegalamin jechuu turree miti. So isin amma yoo dandeessu firii firii taayyee jaa si gale. Taayyeen goota keessan. Jaawar akkana jee hayyoota keenyaan akka jaawaruu mataan isaa sagalee ta'eef siyaasaa keessa hijaan hin jirtu la. Siyaasaan waa lama qabdi. Siyaasaan maarshii hudduu duubaatis hin qabdu. Tanuma fuulduraa malee. Hijaanis hin jirtu. Dheengadda kana naan jette. Way sheekka abbutaa dheengadda kana jee maarre jee hin jirtu. Wanni dheengadda je'ame dheengaddaaf je'amte kutte dheengaddi kutte hin deebitu si galee. Dheengadda anuu ka biroo waan birootiin haasa'u tureemi har'a waan birooti boru waan birooti maal si gale. Siyaasaan akkasi if jijjiiraa deemti si gale. Firii taayyee jaa. Yaa wallaahi boskiin isin gallakkisaati. So firii taayyee jaa. Firii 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 taayyee jaa namicha cubbamaa kana harkaa rabbi haa baasu. Cubbama cubbamaa namuma isa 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 gabra isaa ta'ee isa dalagu nyaatu kana harkaa rabbi isaa haa baasu si gale. Bakka isaa bakka taayyee rabbi isa kana haa buusu. Amma nan uwwisina onnee nan danfisinaa asii gale. Dubbii taayyee kaaftanii onnee nan danfisinaa amma. Amma gara sagantaan dhufeef ittiin seena. Firii jaata fa'ee isin jaalattanii jettanii dirqamaan jettan. Irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jechaadha. Baga nagayaan dhuftan hundi keessanuu yooyya ka yooyyaa jettanii yooyyaa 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 harka fuune xiqqaa guddaan keessan hundinuu harka fuune harka fuune miilallee isin fuune jechuu yoo harki isin dhukkube. Amma gara sagantaa dhufneef deemna jaal sanyii fi jaal marroo jetti mata dureen. Isaanuma kana gidduutti hokkarri deemu jira. Dheengadda akkaan dubbadhetti sanyii keenya marroo hin dandeessu. Nutuu ni dadhabne mootummaadha bara amma aniin kun bar mootummaan ture ni beektanii ammaas mootummumaami. Nutuu madaafaa fi dirooyinii taataaqii milishaa poolisii Oromiyaati maal itti gadi lakkifneeti wallaggaa tana waraana bichaa goonee gurbuma kana qabuu dadhabne. Gurbaan gartee numa keessaa nama qaba. Sii gale. Jarri kun jara gartee oowliyatul sihaasiyya kan arabni ju'uun san sii gale. Namni kun bar environmentii keessa dhalatee madaalama sii gale. Amma fakkeenyaaf ani yooniin hararge dhaladhee jimaan qamuu jee namni na ajaa'ibaa jechuudha. Environmentii keessa dhalate si galee saniin madaalamaa jechuudha. Uummanni inni keessa dhalatee fi kun uummata gartee Itoophiyaa jaaruu ture, uummata siyaasaa tana hidhee hiikuu ture, uummatuma gartee Itoophiyaan tun eenyu jaaree eenyutu asiin gahee shira Itoophiyaan baaftu kana hunda taa'ee eenyu shiraa ji'iitii yaa sanyii keenya ol utaaltee lafa gadi hin bu'iniitii firraa laalladhu. Nuti gartee waan nu mudaterraa sii dhaamnaa jeetiin asii iyyuu ture jechuudha. Asii iyyuu ture. Dubbiin hin oolle hin bulle. Way way way. VOA hojii ta'e nyaadhu sii galee. VOAn afaan Amaaraatii fi ta afaan Oromoo namicha chuma ari'anii tima keessa naqanii chuma asana laale. Yaawoo si rabbi sodaadhu. Dheengadduma sitti nimne yaa sanyii. Mee rabbii Mahammadii jii waan akkanaa maa dalayta. Si galee. Jarri asumaatti dawwalanii qalaw itti godhanii haasoysiisanii haasoysiisanii kana kanuu mijjeeyse makalaakiyaa mootummaadha. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Achumattiin harkarraa hata haradhe si gale. Harkarraa haradhe jechuudha. Kana booda laal amma dheengadda jaal sanyii siin jaal. Amma maqaa keetiin sii lakkaawaa dhage. Dheengadda jaal sanyii siin jaal. Amma obbo sanyii siin jaal. Boodammoo sanyii siin jaal. Taraa dhuma hoggiichi si oofanii gad si dhiituu ta'an gantu. Dhumatte dubbiin tee. Cirraash bakka. Kanaa booda haasofni keen hin mi'aawu, qabsoon teen toltu, wanni takka hin toltu. Dheengaddaan sitti iyye. Dheengaddaan sitti iyye. Yaa sanyii shira jara kanaan dandeenyu waan isaan jallaal namni tokko nama si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Nama si dura deeme nama ganamaan si dura bahe meebii miila fuutee hoggii inni boqonnaa fudhatu hunda boqonnaa fudhachuu diddeeti akkasiin dhaqqabda. Nama shiraa fi si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Dhiisi nurraahi jarri gartee qabsoo Oromoo tanan gurguratanii isaanuma jala haa yaanuu anilleen amma isaan jalaan deemu jiraati. Haa yaanuu jennaan diddee jechuudha. So saniifuu amma laawwanni hundi dhumatte soo san deeggarsa guddaa qabdu si galee deeggarsa guddaa qabaachuu turte beekadhu namni hedduun si deeggaruu ture namni hedduun sanyii laggasaa dhuga qaba jechuu ture. Gartee maaltu si jalaa hoggii dhuga qaba jedhan jarri hoggii asiin dhuga qaba jettee dura dhaabbatti ichiinis sii dhufan amma eessaan dhufan VOA fi BBC fi VOA afaan Amaaraa hunda karaa sanii seenanii ani hin beeku. So kara hunda keessaanii dhufanii waan ati taate ummataa dirree baasanii jechuudha. Si gale. Waan kana ka dirree baase miidiyaa marroon deeggaramuu miti. Miidiyaa nam tokko miidiyaa mootummaan United States of American deeggaramu. Miidiyaa walaba kan hin ani dhaqee irra nama arrabsuu danda'u, kan kuunii dhufee irra nama faarsuu danda'u, kan gartee namni yaada adda addaa open idea qabu hunda idea isaa akka opinioniin isaa hayyamtuufitti irratti ibsachuu danda'u jechuudha. Miidiyaa namni maallaqaan bite maaliin bite jedhanii miidiyaa addunyaan mindeessitee achi keesseeni si galee geemni kee over ta'e jechuudha. Kanaa booda yoo ifuma laffa'uu taate malee hin danda'amtu. Saan osoon sanii afaan qabadhe yaa rabbi nama natti hin dhageessisin je'an du'aayii godhu jiruuti. Laaqoo dhufee laaqe jechuudha. Shimallis dhufee. Bara akkasatti itti nafne Shimallis. Bara pirezidaantii keenya kana akka isatti itti nafne amma waboo addaan qoode je'eeti. Waboo jiddugalaa je'ee ka if waamu waan ati nuun jette dhageenye. Hay suma bira taa'ee jiru jiraami. Eessa jiru? Oggii jiru ka haala mijjeesse waraanuma keessanii. Isinuma bira taa'ee jechuu jira. Waan jeesan isinumaa haala mijjeessee jechisiisee VOA jechuu jira. Waan ati jette san dhageenyee jirra. Fudhannee jirra. Sii galee fudhannee jirra. Karaa nagayaatiif harki diriirame. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun beeki bilziginnaa biratti afaan bilziginnaa naa siika isin hin beeytan. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun warri aangoo nurraa qooddachuu hin barbaanne jechuudha. Haganuma maanaan ayatoota kanaa. Hiikkaa biroo itti hin barbaadin. Warri aangoo nurraa qooddachuu hin barbaanne. Warri akka aangoo teenya bu'uu hin barbaanne. Warri nugusticha gaafii gaafachuu hin barbaanne. Warri gartee waan isinii kunne bichaa liqimsee ciisuu barbaadu jechuudha. Eegale. Karaa nagayaati warri karaa nagayaa harki isinii diriirame fudhattan jechuun waan nuti isiniin jenne waan nugusni gubbaa gad fincaan taatuu albaatii taatuu wahuma inni gubbaa gad kenne hunda alhamdulillaahi jee ka simatu jechuudha. Eegale. Saniifu warri kana fudhattanii dhuftan weelkaam je'eenii jechuu gabbahee. Niin tolcha jee balleeyse. Niin tolcha jee balleeyse. Inni imma sagartee siyaasaa gaafa dur Hayila Sillaaseen dubrummaa qabu nuti taphannee bira kunne san amma haaree taphachuu jira gartee bara 19 2024 kana keessa taphachuu jira jechuudha. Kan amma namni taphachuu siyaasa akkanaa taphachuu bira kutee jira si gale. Siyaasa akkanaa namni taphachuu bira kutee jira. Siyaasaan amma maali? Dhugaa. Dhugaa if dura keessee xiqqoo. Laal dhugaa if dura keessee kijibaan dhiibda duuba kanaa si gale. Malee akka keessanii kijibumaan waa hunda gartee numaa beeka waraana qabna maal fiddan miixiqishoo akka amma jaalle fildikarshaan ju'u kanaan addunyaan deemtu hin jirtu jechuudha. Si galee? Inni kanaan taasisa jeeti siyaasa akkasiitiin taasisa jee gatu taalee waan ati nuun jette dhageenye fudhanne si galee? Karaa nagayaatiin galuu qophooynaan kunuuti already galee si bira jiraa maal gala? Dhiheessii akka wbo irratti gartee tarkaanfii fudhatu hunda waraana keetiin dhiheessuufi jira. Qoshoroo isinii dhiheessuufi jira. Waa hunda isinii dhiheessu. Poolis humna addaa ta'ee as dha'u jira. Maal gala? Si gala. Namni infoormishiina guutuu gutti gurraa qabaa jechuudha. Si gala. Namni infoormishiina guutuu gurraa qabaa jechuudha yaa obboleessa. Laal waan akkanaatiin namni waliin sobu laal hanguma hafee dhufeeti harkaa balleesse jechuudha. Balleessa foonii jennaan saanii baktii jecha. Qaamaan shimallisuma kana fakkaata balleessu sun. Inni bara akkasatti itti nafne siyaasa bakka dalageeti wabooda qoode siila. Maasha Allah. Maasha Allah jedhama kun afaan arabaatiin si galee. Aboo siyaasaa nama beekti bilziqinnaan teenyaaf. Adda qoode si galee. Kunis galee, kunis galee, kunis galee. So sanyiin erga erga waan dabrirraa hangana jee sanyiin waan juun dhageefi intarvii isaa takkaan dhageeffadhe jechuudha. Hay cal jeeti jimaa kiyya kana. Ani hoggii dubbiin na dhibdi beekta afaan kaayyadheetiin harka kanarra afaan kaadhee waa dhageeffadhe. Cal jeetiin dhageeffadhe. Dhaabni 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 ABO kun ABO woboo jeefi yaamu kun dhaaba nam tokkeetii. Dhaaba heeraaf seera hin qabne heeraaf seerri ni marrumaa. Haay abadaboo lakkaa'ime. Dhaabni ati ittiin gala jettu hoo dhaaba nam meeqaati? Dhaaba Abiyyi gubbarraa qabee kaabineen isaa bar kaabineen Abiyyi sanyi an bar kaabinee Abiyyiiti. Ani darasaa Abiyyiiti bar inni sirriitti hin beeka. Darasaa waan ishee inni dalagu sirri beeyti ni beeytaa. Ani darasaa isaati si galee. Yoo beera keessanii wajjin rafinaa jee tokko bilziqinnaan takka akka beera isiitti wajjin rafne beeytaati. Yoo Abiyyi ibsa akkasii baase gubbarraa gad dhufte jedhani. Hay kan ati bira deemuu deemtu sun kami? Yaa edaa namni oggii gadoo ka'ee dhaaphu jedhaniituma hin danda'an. Namni yoo gadoo ka'ee edaan dhaaphu jedhaniituma hin danda'an. Dhaaba nam tokkeeti heerrinis nam tokkee bilziqinnaan hoo. Nama paarlama irra taa'ee nama na arrabse firraa hin dhorka jiru bar. Kan ati bira deemuu deemtu. Paarlama irra meemmaa booda na arrabsaa. Haya jedhaniiti amaarticha arrabsee amaarticha fuudhee hidhee bareera haala. Haya jee taayyee danda'a isa qeeqeme fuudhee hidhee bara. Taayyee danda'a gaafa Oromiyaa hooggantoota Oromiyaa qeequ gaafa gartee biyya san miila tokkoon dhaabu. Si galee? Hay heera paartii cabsitee jedhanii namni hidhe ni jira? Hin jiru jechuudha. Isa buunaan ammoo akkamiin na arrabsitaa jee fuudhee hidhee jechuudha. Heeraa fi seerri isuma. Si galee? Heeraa fi seerri isuma. Amma akka heera Itoophiyaatti akka heerri Itoophiyaa jirutti ministeerota kana warra paarlamaatu inni paarlama dhiyeeffateeti paarlamaan raggaasisaafi. Mee paarlamaa kamitti dhiyeesse ministeera kana asii fuudhee kana achi kaa kana asii fuudhee kana achi kaa pirezidaantii biyyattii fuudheeti kana achi kaa pirezidaantii biyyattiitiin mee dubbadhu jeeni afaan qabeeti Zimmitaa bakka mircaa bichaa na'u jettee qaallittiin asiirraa afaan Amaaraatiin iyyiti jechuudha. Mee mee ati bakkitti deemu jirtu sun bakka heera qabdu rabbi sodaadhu yaa obboleessa. Laal wahiin adda sii baasa yaa adeero. Yoo ammallee kan muka keessa jiraattu taate viidiyoon tiyya bakka hunda geessi nama hunda dhageeffatanii hin beekanii si bira dhufti. Ni dhageeffatta. Si gale. Wanni adda sii baasu laal bilziqinnaa bira yoo dhayxe waa lama kasaarta. Ummata keetillee kasaartee si gale jireenya keetillee kasaarta. An dhugaan si yoommoo asuma teessee marrumaa wajji yaa'ii gootee kan Oromoo tanan ajjeefne ustee even dhiiftee biyya ala baatellee namni hundi ABO jaasi kabaja ummata biraa kabajaa qabda. Jireenyi keetillee fooyya'ee itti fufaa jechuudha. Si galee? Hay. Aboo bar bilziqinnaan biyya alaa kana duutee bar nama nurraa awwaalu dhabnee mazagaajjaa kadhannee awwaallee bar. Waa meeqa dhooysinee irra tattaa'u jirra. Nuti ka bilziqinna waan biyya alaa tana nu bahe wahii gartee intalti dubrummaa qabdu na jaarsa baaftee beeyti rabbi sodaadhu. Bilziqinnaan tokko asin nu harka du'eeti nama nurraa awwaalu dhabnee mazagaajjaa kadhannee. Si gale? Halkan sa'aa 12tti huggii musliimni subii salaatuu deemu akka waan waa darbuu deemnu firraa awwaallee bar. Si gale? Laal an amma an amma wanniin siin jiru laal bilziqinnaa bira dhaynaan ati gantuudha. Bilziqinnaan xiqqoo si nannaanneessitee akkuma gullicha dheengee booda faraqataan imaama marattee deemta ummata kee keessa ifaan deemuu hin dandeessu si gale? Ifaan deemuu hin dandeessu. Ummata keetii wajji nyaatte. Bara amma huccuu tana wanni nu uffadhuuf ummata kiyya bira dhaqee raahaa godhuufi. Maallaqa wanni qabaattuuf ummata keetii wajji deemtee enjoy godhuufi. Miila kana wanni rabbi si kenneef deem taphadhu jechuuniifi. Mana ati akkuma beera ulmaa Akkuma nuti mana tattaa'u turre gartee akka beera oolmaa hidhamne yoo gabbaane beeraan nutti iyya, dhiiraan nutti iyya, maaliin nutti iyya, qiyaamaan nu qabattee maalayyaa sii itti gayaa obboleessa kiyya. Nuti bar namaa hun ajjeefne. Nuti numa deeggarre malee kan sun nu mudate namaa hun ajjeefne bar. Ati kan harkina kan nama bilziqinna deeggartan jettee fannisuu turte namni si beeka. Warri ganda keetii kan ati keessa socho'uu turte hojii tee guutuu si beeka. Kan ilmi irraa du'ee jira. Kan intalti irraa gudeedamtee jira. Kan qabeenyi irraa zarafamee jira. Kun hundi hooggansa kee jalatti ta'e. Siitu itti gaafatama. Si galee. Bilziqinnaan laal hoggii dhiiga si keessaa xuuxxe. Ana amma akka obboleessa Oromottiin si dhaamu jira. Garaana nyaatteeti beeki. Hagana muka turtee maaliif maaliif gartee ifii gad deemtee udaan laaqqatta marmeela udaanii si gale. Al-udaanu min al-huddu kan arabni juun san. Maa marmeela udaanii keessa buutaa jechuufiin si bar nama rarteetiin si waywaachuu jira. Si gale. Nama rarteetiin si waywaachuu jira. Qabsoo tana humaa takka gootaa sii miti osoo namni guutuu wali qabamee galee qabsoon Oromoo tuma fufti. Hanga ilmi Oromoo tokko addunyaarra jirutti. An siifin himu. Qabsoon Oromoo sittiis hin haajamtu, marrotti illee hin haajamtu, abbuma fedhettuu hin haajamtu. Kaayyoon tun eega dhaabbatte ittuma fufti. Si galee ittuma fufti. An siifii waywaachuu jira jechuudha. Siifii waywaachuu jira. So saniifuu Laal laal yaa obboleessa kiyya bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti an dhugaan siin bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti amma amma wanni taatu laal wanni taatu waa lama hin dhabin waa lama hin dhabin namoonni irra baay'een irra baay'een nama laal warrichi gale yaa rabbii tokkicha. Akkamitti Oromoo keessatti jireenyuma bilziqinnaa wajjii kanaa'uu hin barbaannu. Akkamumatti Oromoo tanatti ichi deebinaa. Sigale. Afaan dheengadda akkas jenneeni namni keenya beektaa wayi qaanfata. Aboo siyaasaan qaanii hin qabdu. Aboo dheengadda nu dhiisii bar nu dhiisii piroofeesaroo bar namichi nu dhiisii addunyaa shawwadee noobalii fudhatee bar addunyaan dheengadda noobeelii itti kennite bar yaa rabbi eessumaaf nu kaafti jechuu jirti. Ka kiristaanaa cherchii dhaqee Jesus Christ jechuu jira bar. Rabbi sodaadhu waa'ee dhimmicha namicha kanarratti. So rakkoon hin jiru. Si galee. Isi nu dhiisiitii addunyaa guddoo sanuu shawwadeen noobelii fudhate nuti xiqqoo kana dhiisiiti. Dooktara addunyaa, piroofeesara addunyaa, xiinxala addunyaa kanaahu shawwadee wanna fudhateeti. Qaam hin qaanfatinaa koottaa as deebi'aa yoggii jedhan maalitti as deebinaa siin jedhan ifiifuu wal diigaa jirti namni wal diigaa jiru hin jiru jechuudha. Namni wal diigaa jiru hin jiru. Abbuma gartee udaan muddaniitu keessaa utaalee sagara ce'u jira malee si galee. Beeki wanni tun hoggii nama kaafte ka waan udaan nama muddee sanii suma utaalchifti. Si galee suma utaalchifti jechuu as keessa. So saniifu namuma muddamee utaalee keessaa ba'u jira malee wanni takka tataate hin jirtu jechuudha. Qabsoon itti fufti. Qabsoon Oromoo tan isin gartee if duuba deebisuu dandeessan isin wal loltanii dhiiftanii matuma keessaniif aangoo fa'aa dhabdan. Amma sii fi marroonis yoo wal loltan aanguma fa'aa dhabdanii waa takka bakka yaa'ii nu keessanii nurraa deemaa jedhanii waraanni faan isin ari'ee hoogganaa biroo filatee qabsoon itti fufti malee waa takka wanni isin irriftan wanni isin gootan wanni isin qabsootanillee gootan hin jirtuu jechuudha hin jirtuu jechuudha. Teessanumaa fi if kasaartan malee waa takka wanni Oromoo gootan wallaahi anumaa mani anumaa mani wanni Oromoo gootan hin jirtu jechuudha. Deeggarsa guddaa argattee turte biyya alaa tanatti an qubaan qaba namoonni hedduun marrootti aaran deeggarsa guddaa sii kennanii turan siitu ifirraa laaqee jechuudha siitu ifirraa laaqee jechuudha. So bakki ati itti deemu jirtu sunis bakkuma nam tokko hin bulu jirtu sanuu nam tokko humna qabu. Bar marroon amma wallaggaa ka'ee shawattuus hin dhaqqabu. Ka gartee shawaa mitiitii gartee jabuutittuu si dhaqqabu amma nam tokkeen ati bira deemu jirtu kun ka taankii qabu, ka baankii qabu, ka dibloomaasii qabu, ka waa hunda harkaa qabu kana bira deemu jirtaa jechuudha. Si galee. So saniifuu torbaan lamaa fi kana OBN irra si fidanii Akka gartee sheekka abbutaa gale jedhanii nu gabaasan sanitti ati shanyii gale jedhanii si gabaasan boodarra sii karaa deemu sii taaskii eeggatu. Kaadireen quufte tun farshoo quuftee akkatti quba sillaatti jechuudha please. Sigale ati nama saba kanaaf jecha guyya tokkollee taatu ala buli. Namni guyya tokko qawwee sabaaf lubbuu kenne lubbuurra wanni qaaliin jirtu beekadhu. Namni sabaa lubbuu kenne kabajaa qaba. An tanaafin kabajaan si dubbachuu jira. An sii fi marroonis naaf tokko. Si gale. Kabajaanin si dubbachuu jira. Ammallee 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 ani irra deebi'eetu waan siin jedha. Ammallee keeti isa. Ammallee baay'ee hin dura. Gullicha keessa nutti himu jira. Ammallee ani irra deebi'eetumaan si kadhadha. Ammallee deebi'iitii obboleessa keetitti wallaahi billaahi wallaahi billaahi yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. An dhugumaan si hima. Yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. Si gale. Osoo loluu du'ee siin jaan. Osoo loluu jiruun du'urra boo duutee lubbuun tee kutuutu irra jira bara. Hayy. Jiruun du'urra lubbuun tee duutee kutuutu irra jira. Amma isaa wanni bilziqinnaa wanni barbaaddu shirishaaroo barbaaddi. Waboo zoonii maarree, waboo zoonii miitirkishoo, waboo zoonii maarree jedhaniiti oofanii jechuudha. Waan bilziqinnaan ooftu tana addunyaan quban qabdu. Already addunyaan marroo galmeessitee jirti hoogganaa riphee lolatti. Hoogganaa siyaasaa ka ABOtti dhaaba siyaasaa ka nagayaan sossoo'utti obbo Daawwit Ibsaa galmaa'ee jira jechuudha. Ati harrummaan si fuutuun takkalleen hin jirtu. An dhugaan si hima. Dafiitii jara keessanii wajji walitti araarami malee wallaahi olii san ol hin deemin. An akka obboleessattiin si kadhadha. Oliin deemin yaa obboleessoo. Wallaahi wallaahi waa bilxiqinnaan laal hoggii dura si hoysitu si galee akkanallaa kofaltee si jala deemtee hanga kophee tee xarayduu dhaqxi. Gaafa goolii si naqxe immoo ta'u bakka yesu out of service hin jette.